Irra gootu nama 700 jira beektaa? Waa hedduu defend sirraa godhaa kun harfii tartiibaan inni irra sii qaba. Suuraa kam akka taate naa Suuraa barreessi. kana Dubbii sitti tana qoodamee Ni qara waan bakkuma kana san qofa Yaa qaba. obsa kutaa gagaa Dabbaan nu Hamza. dabbaan nu gaafa. Hamza kutaa kana obsa amma. Hamza gaa amma dhaggeeffadhe gaa rabbi sodaadhu waliin. Ayyee. Amma rabbi sodaadhu waliin egaa. Jaalfadiinoo kiyya ani hamtuu isaan barbaadu dogoggora qofaan barbaada dogoggoricha fuula uummataa gubbatti hin dhageessa kutaa kana hayyame. Naa bani jawala. Jaalfadiinoo na hayyame ogu takka. Ayyee. Jaalfadiiloo hayyamii fi inni Okay. sitti haamu ni bantaa ni bantaa. Okay, daf, daf. Isuma gaafatta ammaas. Isuma gaafatta. Sarra chigir Akkuma yelam. dogoggora fidetti. Qoo irra koo miti. Akkuma dogoggora fidetti ayataa si haayimu suuraa si Okay, haayimu Oromoo ni bantaa. dhaggeeffadhaa. Okay, akkasuma naabsi. Jaalfadii loqoo eeguu takka fi guddisuu hin dandeenye. Naabsi. Namni hundi akka harkutti. Hamzaa kallattii laayivii gubbaa taa'ee quraana qara'u. Munashida keenya guddaa jechuudha. Aboo Dhaggeeffadhaa. munshidaa miti ani gurbaa maqaan hin balleessin. Dhaggeeffadhu. Keenya guddaa jiru wallisaadha. Qoy qoy. Aboo hojii waan irraan kaa'ee gaafadhu. Hamzaa mutii qabadhu kutaa qabee. Hamzaa kutaa mutii qabadhu please. Yaa goobas. والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين فضل الله المجاهدين فضل الله المجاهدين الله أكبر. Bara amma cabsuu fi laal cabsuu fi dogoggoruun wal dhaba. Fadalla Allahu almujaahidiina jedhe. Maal rakkoo qaba duuba hayi bar qara'uun hin deema dabbaal nuyi suuraa yaa boqqamta mee dabbaal suuraa gaafadhaa hayi tun viidiyoo bar wayii ana orjinaala Okay, qara'uuf hin deema suuraatti himi gurbaa suuraa fi Jaalfadii loqoo baasi bakka san. Ijoollee teenya as Jaalfadii jala namni lobbanii. quraana beeku Amma namni nu jaalfadii keessa loqoo jirus dhibee hedduu olii. jira. Hamza waan Suuraa takka as jala dubbadhu barreessaa as. As jala barreessaa suuraa anaaf banaate amma. Nu hin barree way tanaan diduu deema hin qara'u beekadha. Jaalfadii Nu loqoo hin qara'u nammaa beekadha. didda duuba. Jaalfadii Nu loqoo hin nammaa didda Jaalfadii loqoo kombeesaa dhagaye. Naa kenna suuraa suuraa naa kenna jaalfadii loqoo takka. Biftuu takka. Warra komenteetis hin barreessina dabbaa Ana kan suuraa fi komenteetis ayataa nu godhina. baasu fadiiloo naa banu annin qarachi boota. Hamza. Hamza. Isin jaloo. Hamza kutaa kana dhaggeeffadhu. Ayyaa. Laal. Koomentii illee niin cufaan dhaggeeffadhu kutaa kana. Cufee moo Cufi cufi. akka inni dhaggeeffadhu. Jaalfadiloo, Badhaasaa, Muraatee, Intala Baadiyyaa, Piroofeesar, Biiftuu, Mureeraa. Ani suuraa san bakka san hin beeku kan nuun danda'u hin beeku yoo qaanii qabaate ana qaanawaadha tokko. Naa obsi chumatti. Obsi. Haaya. Hin beeku. Haaya. Qoy qoy. Quraanni Qoy cabuu kan kamit bitadha. beeyte? Ammoo lafa Quraanni cabuu kamit beeyte? Daadhii isaa gad dabbaalii qaban meey. Hanga dabbaala harka ol qabutti ilaal. Hanga dabbaala akka Asoo sallamu jira quraana jira qabu jira. jaalfadiiloo daanyaan siimi daanyaa ta'e. Moo kunoo fi amanee bara inni akka beeku. Ishii. Hanga inni akka sallamutti hin qarabu Hamza quraana qaba. akkanuma. Akkanumee kanum. Niin fitadhaa qoy haa. Takka wanni fixattu hin jirtu wayii jirta maal fixattu? Barsi kabajan Dabbaan qabamee komentii jira, cufee Hamzaa uummanni taasaa jira. jiraami. Haya Qabamee jira, haasa'u nama biraa siitu jira. hima yoo ati hin himne anis hin qara'u. Qoy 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 qoy. Obboleessoo ani niin beeka siin gachaa hin jiru. Quraanni cabuu akkamiin beekte duuba hayi namni hin Na beekne. dhaggeeffadhu oguu takka. Hayi maal haasawasa gurbaan sirriitti Okay, qareen dhaggeeffadhu. viidiyoo sanni kijibdaayyee Ati sirri amma viidiyoon sun. ati amma bakka san irra deebitee ni qaraata moo hin qaraatu? Yooniif ati naa baastee isatti himte niin qaraan jaalfadiilotti. Maaliif Jaalfadiilo yoo himte aayataa fi suuraa yoo itti himte niin qaraa. maal akkaan hin barbaadanitti him? Suuraa fi aayata kaniin hin dogoggore san. Ani hin beeku ani hin beeku. Duuba quraanni jallachuu akkamiin Qoy beekte kutaa ati viidiyoo qoy maaf badhaasa naabsi badhaasa naabsi kutaa Dhiisaayyee. qoy qoy ani hin beeku namni yoo hin beeku ni qaraata moo hin Saboo qaraatu? isin waan isin yaaddan tan Hamzaan hin beekuuf dhidhiitatti. Qoy qoy kutaa Callisaa isin. Way. Hayyee ani hin beeku akkatti hoo. Quraanni jallatu quraanni cabsuu akkamiin beekte? Yoon beekne. Waa'ee quraana qabsuu keessa hin jiru ammaan ayataa fi suuraa bakka hin beeku. Duuba maal us uummanni kun ragaadha haasirra Eh, jirus ragaadha ayataa fi Hamzaan suuraa quraana bakka hin beeku, us fudhatte moo fudhatte? us muuyiti godhadhu us muuyiti godhadhu niin dubbadha. Dhageeffadha dabbaal viidiyoo fideet Hamzaan quraana caccabse jee isin agarsiise. Ani ragaa Boodarras si kennu bee jira. abooska boodarras bee ayata san qara'ii naan jee hayyee booniin qaraanaa ban jennaan ani hin beeku waan takka illee naan jee suuraan beeku ayatan beeku dubbisillee hin beeku duuba obboleessi waan quraana caccabsuu kami bartee viidiyoo bantee nama dhageessiftaan jeen Achuma dhaabbadhu hayyee. dafi deebisa naa kan Sittiin hima achuma dhaabbadhu. Sittiin hima achuma dhaabbadhu. Tokkoffaa quraana cabsite kan siin jedhanaa miti tokko jii. Lammaffaa ka fiiduu waraabanaa miti. Qoy oguu takka. Hayyee obs Si fixadhu dhageeffadhe amma gaa asii booda wallaahi wal lolla tanu dhugaa san. fixadhu qaba wal oltee maal na dhabda inni sodaatu kee agarsiisa kuni. Way. Amarri wal loluu yeroo hunda sodaattota humna fayyadamnaan. Okay na dhageeffadhu oguu takka hayyee. Okay na dhageeffadhu obboleessa kiyya. Ah. Ani quraana dogoggorte hin jenne fiiduu waraabe. Maal Hamzaa fidda viidiyoo? Abooniin dubbadhaan As keessa haafizul Qur'aan dhabuu keenyaan na dhagaamee yookaan qaxxitaa asuma jala aggaa godhee na himu suuraa fi ayata fuula meeqarraa Obsa akka anu wayi si baasu wallaalee miti yaa bokkoo mataan jaalfatiilo. Meeqaa jibdee? Awoo suuraa Dhagayaa isaa jaalladha. shan bani. Boo naa himaa Suuratun Nisaan Jaal Fadiloo. ayata 59ffaa bani. 59ffaa Nisaa Suuratun bani. Nisaan Bani. Eewa. Nisaa 59. Laa Daf. hin ta'u. Komentiin hin ta'u. Bani Fadiloo. Bani Fadiloo bani. Hin ta'u. Tokko manti durumaa beeka. Akkatti kam yayyee. Bani dura qabee maa qara'u. Kijibaa guyyoo dhiyaratee. Mee siin namaa qaree Hamzaa Ibrahim. Laali laali mee Hamzaa gutaka Hamzaa mee gutaka. Ayyee. Ayyee. Maali dabbaali an quraana beeku quraana cabsite jedhanii viidiyoo sirra dalaganii quraana cabsitee jirtaa waan jiru achirra harkee Lakkii dubbate. wayisi yoo sin galle usme bara kiyya jechuun jiru. Quraana fidee laalaa jee koflu jira bara atu way way quraana akkamitti kenname namni biyya koflu jira bara. Ayyee Hamzaa gutaka. Mee namni quraana hin beekne cabuu fi cabuu dhaba isaatu addaan beeku akkamiin nama koflaadha laala. Hamzaa gutaka obsi. Jaal Fadiloo. Fadiloo dhageessaa. Okay. Fidoo nu banii quraana nu qabu gutaka. Okay. Nisaa Taboo dubbii irraa gabaabsuuf yaadin kaan si hime yoo ati hin beekne haata gabaabsuuf sanii deemu. Ayyee. Asiimi. 80 beekaa. 59. 95? Bani qaree Hamzaa. Suuratun Nisaa Qoy, fuula qoy. 94 siin jechuun jiran. Ta warri komentii hin fedhu ri'an. Al dabbaaliin fedhe dabbaal yookiin sallamuu. Obsi. Dabbaal yookiin sallami ilaali yookiin sallami yookiin hin qara'u. Hoggaa Hamzaa quraana qara'u hundi keessa waraabadhaa. Yoo ati sallamte malee qara'u jedhan. Sallameetiin jiraan hin beeku ati qaree. Ayyee. Hayyee kaasa taanaan gawween si jechisiisa. Waraabbadhaa dafa dafa. 95? Isa jechisiisu deemu tana waraabbadhaa. Izaa Waraabadhaa. kaana. Hayyee dabbaal ati quraana hin beektuumi? An quraana hin beeku Hamzaa Ibrahim ati qaree. Obsi dubbisuun hin beektu. Dubbisuun hin beektu mi? Asumarra mee dhisi. Dubbisuus hin beeku quraanas hin beeku sallame. An sallame. Hayyee quraanni cabuu kami beekteeti na qabde. Awoo. 95 beektaa kun? 59 moo 95? Sabaal qofalte boo quraanni cabuu kami beektee na qabde. 95 moo 59 jaallan kiyya? 59. 59 59. Hanga ati sallamtu si dhiisu ani quraana hin qara'u hanga ati sallamtu yoo ati sallamtanii hin qara. Dhagayi quraana eegan beekne cabuu isaa kami beekteeti nama dhageessistee koflu jirta. Hamzaa na gaafachuu hin dandeessu quraana qaree. Si gaafadhu inde an tana deebisu malee qara horii anis way boksiidha. Ah? Bikkoommaa san deebisme. 95 Dhiisaa ture barsa. sai quraana aboo quraana banuun jarjarinaati banaati haa ta'e milkatatti godhadhaa haadha. Hanga Ijoollee gurbaan kun keenya sallamu koomentii irra maa qara'u. koonfis na gootan duuba. Ayi. Aboonaa isinii banee qaraati yaaddawinaati. Jaalfadiloo argattee bakka. Gurbaan kun haa sallamu. 59 irraan jira beektaa? Eeyyuu achuma dhiisiif ayyee Hamzaa Bakka inni qara'uu ture. Waraabadha sagalee. Ooy. Aboo barra bikka duraan sanii bar bikkuma duraan irra geesse. Kunoo bar. 95. Kunoo achuma irratti hin deebi'ee bar. Wayidaa kaana Isaa kan nu dhageessaa. 95. Fuula 95 mi ayata quraanaa 95 jechuu jirtan. Ayata 95ffaa. Ayata 59. No 94. Laannaa sitti madhageeffadhu Jaalfadiloo. 94 50. Qoy naatti madis. Fuula Warri 94. komentuutu isin dhamaasee bar warri komentuutu Qoy isin. qoy qoy Hamza Hamza qoy Jaalfadiloo na dhageessaa kutan. Warri Eesin dhagaa. komentuutu dhamaasee. Naatti Siin maqaa isaa. Okay la fuula 94. Warri komentuutu isin dhamaasee bar aboo Hamza dabbaal. qoy. Hamza qoy please. Banadhaa haayadhaa Ayyee fuula 94 ayata Fuula 95. 94 ayata 59. Qorichaan gaan si qotoon inni numan qara'u quba qabaadhu. Ayyee. Joo. Hamza muka godhu kutan. Hamza godhu kutan godhu. Gobas. 59 jiru. Fadiloo na dhageessame? Jaalo. Oh yaa. Fuula 94 ayata 59. Annisaa. Eek. Laala amma kan hin bane 94 jee habibi. Ayyee. Zoom godhaa bar wanni kun kaameeraa xirritti hin godhu. Okay. Kophaa teessi baasu? Kophaa teessi guddisu? Yaa mee guddisme. Okay. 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 Naaf seku takka. Yaa. Okay. Hayyee. Yaa, Amma yaa. 94 jirra. Ayata kam jette? 95? La 59. 59 hin jiru ree. Ayanni 59ffaan hin jiru. As. Aboo 59 asii duuba dabbaal yaa Dabbaal bootu. Idris Olbaas Idris. Ha? Sirrumaa sumaa bikka tuni. Nama tokko olbaafnu dabbaal. Wanta nu baasi gurbaa yaa kaleessan. Intala baadiyyaa duraa bu'e. Yaa. Way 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 way. Bara kanumaa qara'u hin deemu bee hanga ati naaf beeku waan isin Hafiz Quraan nu galchi nama tokko. Dhaab dhaab. Yaa Idris Idris. Kanumaa qara'uu hin deemu. Idris nu kutaa bakka tana. Obseeti akkanumatti hin qara'u hawlaa galla faqa dhanii si way. Hamza kutaa gamuutu qabdu sujaa jiru dhiifama. Hayyee. Ayyee. Idris salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa 95 moo 59 bakka sun? Fuuluma kana bar fuuluma kana jalqaba fuuluma kanarraa. Eh, ayyee jaalfiloo Bakka fuula kanaan guututti isinii qaraa asumarra dhiifadhaati. Fuula meeqa jettan? Kun Ayya, walaa dhaggeeffadhu. yastawiil. Fuula meeqa jettan? Qo'i haa. Qo'i fuula meeqa jettan? Fuula kitaaba fuula. Kunoo fuula anaaf safaa gadi. tartiibaan irra sii qaba tartiibaan. 94 94. Yaa kun baararriitti qaba mul'atuuti. Fuula meeqa jettan? 94. Fuula 94 Hamza. Hayyee fuula 94 dhaggeeffadhaa gaamma. Quraanni baname anillee sharxii lafa kaadhe sharxiin sun yoo naa guutamte quraana niin qara. Sharxiin tiyya maali ni beeytanii? Dabbaarreefuun tana viidiyoo tiyya fidee akka waan quraana cabsatti quraana cabsa jee koflaa ture jechuudha. Boodarra immoo qabnaan lakki ani hin beeku dubbisuus hin beeku waan akka hin beeku jee. Okkee gaa eegan beeyne akkami quraanni cabuu beeyte jennaan deebisaa wallaalee jechuudha. Tana gubbaan jecha sannarra kaayeef afaantu na alba'e yaa Hamzaa dhiifama hanga inni jedhu quraana kanan qara'u. Egaa maali jennaan Xumurattee guutakka. waraabadhaa dafa bakka tan. Okay, naaf sachumatti. Xumurattee anaaf isa waliin sagalee boqota akka. Okay. Awwee isa waan dubbadde? Indu haasayu waan gafete haasayu muyitiin Mutu naa godhadhaa qabadde. oolu. Okay, mutu naa qabadde. Amma kunoo bakki Hamzaan cabse tana laal. Jaalfaduu lakkii naaf sokuta akka jira kun qabu. Ani reefus kan hin jedhu kana dhaggeeffadha. Warri as galaatis, warri as gubbaatis, kan dhuftanis, kan duraan jirtanis. An laayiviin taa'u jira, Hamzaa deemaa dhufe. Hamzaa argee gennaan hin gaafin sii qaba jee galcheen. Achumaan wal gaafachuu eegalle. Osuma wal gaafannu, osuma wal gaafannu sii fi Hamzaa kee jabir maal wal gootanii jennaan Hamzaan leenca dulloomee anaan mo'atee jira naan jedhe. Na dhaggeeffadha. Hamzaa filis na jeeqin. Jalqabaas an quraanaan beekaa, ati quraana balleessitee, naa sirra beekaa, inni tokko gortee hoo jee fitee tun kofallee an. Eega gaafii wal gaafannee waa'ee naashidaa irraa kaafnee finnee boodaan sababa isaa fi Hamzaan irra wal dhaban gaafadhe viidiyoo walirra waraabaa jira waan ta'eef. Anaatu isa moo'ee tanaaf viidiyoo irra waraabaa naan jee. Hayyee akkas taatu viidiyoo Hamzaa galaan sii seene jettiin osoo isin gartanii viidiyoo Hamzaa gala seenee bakkatti Hamzaa Shee Jaabir Hamzaa Ibraahimii dogoggoree jee viidiyoo inni irra dalage baasee isa mul'ise. Hamzaa bakka Hamzaa Shee Jaabir ni dogoggorte siin jee kana fuula uummata kana dura qara'ii akkan dogoggoreen if mul'isi yoo dandeessee hin jeen malee anaa quraan sirra beekan jenneen. Tokko naa Fixattee? qabadhaa. Qoy hin Fixattee? fixanne. Tokko naa qabadhaa. Tokko naa qabadhaa. Ka lammaffaa ati dabbaal bakka tana qara yoo naan jee qara'uu hin beeku. Kunoo Hamzaan dhufee jira. Hamzaa naa galchi. Hamzaa Shee Ibrahim Hamzaa Okay, warri jalaa koppiliin godha naa galchi ogu takka. Shee Hamzaa naa galchi yoo. Qushaashaa kana. Koppiliin godha uummata. Shee Hamzaa naa Arra galchi. puruufiif goota Hamzaa kiyyaates sinas kunoo tartiibaan Bakka kanaate. kunoo Hamzaan illee dhufee jira. Shee Hamzaan. Abbanni qara'uun dinnee bara Okay, lulaagumaa lafa naaf. kaadhe malee qara'uun Nin xumura dhayyoo dubbitiyya. Okay, fayyada. Hamza, Shee Hamza baga nagaan dhufte. Salaamu alaikum. Okay, dhaggeeffadha. Achirraa kaaseetiin hangaafii wal gaafachuu jirru keessa osuma deemnu wal dhabdee isaan fiidoo walirra waraabaniif gaafadhe. Hamzaa ni moodhee inni leenca dulloomee tanaaf an dadhabnaan fiidoo irra waraabanaan jee. Akkasii hayyee jeetiin hin dhaqee TikTokaa fi YouTuba Shee Hamzaa sarchi godhee fuula uummataa dura mul'ise. Bakka Shee Hamzaan ni dogoggorte siin jee fiidoo sirra dalage kana fuula uummataa duratti qara'ii nu mul'isiin jeen. Achumarra dhaabbatee wulii dubbii mimicciirra dubbii milisee ani hin beeku jii ati beeyta suuraa baasi ayaata baasi ati qara'e maal ta'e achumaan dubbii shamaduu eegalee jechuudha. Haya silaayis walumaa gabbee namni qabamee rakkoo Qoy qabu. qoy nin bitadha. Shee Hamzaan nu bira jira yoo dhiira taate bakka san qara'e diriirse amma. Hayyee an qara'uun dinne sharxiin lafa kaayedhe kijiba ati narra keesse ta'u ammaas dajjaalii haasawaan jiru tajaddal Hamzaa haasawaan jiru waa'ee waan asitti. Maqaa namaa akka malee yaamuudhaaf itti gaafatamte. Lakkii maqaa namaatis hin dhoofne jaddaal Hamzaan jeen. Way No, no. jaddaal Hamzaan namayyuu ni beeka. No. Wanni kana Jaddaal Hamzaa namayyuu ni beeka an jaddaal Hamzaa abalu hin jenne. La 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 la. Eh La. dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Arrabsuun moomu. Dhaggeeffadha. Ayya. Waa'ee jaddaal Hamzaan dubbanne an asitti. An ammoo maalin jee quraana siifin qara'a sharxiin lafa kaayyadhe si hin dinne sharxiin maali maqaballeeysii fi kijiba osoo ati humaan beekne quraana irraan beekne narra keeyse aboo an afaan kiyya si jerjeree na alba'e dhiifamaa yoo jette quraana niin qara'an. Kunoo. Ayye. Xumurattee? Dabbaalji dabbaalji haa qara'u. Jaalfadiloo nu gudduu murteessaa. Waraabbadhaa dafaa, waraabbadhaa Osoo irraa kaasee nu gudduu murteessaa. Yoo nan dhugumaan itti balleessee jiraadhe badiin hin fudhadhaafan. Maaltu siin ga'e uummata anaas anaa beekaami hanga ati Ani gaaffii sirraa qaba jeetiin hanga siyaa ati madda kijiba narra keeyse. Hamza. Hanga ati kijiba narra keeyse naa Hamza beekaa. asirratti ogutak anaa isin qabame asitti addaan. Hamzaa kiyya. Hin qabamu an. Na Ani hin dhageessa. qabamu hangaan akka inni kayyaboo. Oggu takka qofa na dhageeffadhu, oggu takka qofa na dhageeffadhu. Akkaataa Ayya. irratti bareedduun baana. Dhiifamnummaan sunuu akkaataan inni irratti bareedu. Amma inni akkas jee dhufeemi ati qaraateetuma gaafuma amma gaafatte tana dhiyeessitaaf. Tartiin kaadhee bara qara'uun dinnee bara wallaahi niin qaraa qara'uun dinnee. Wallaahi wabillahi Hamzaatiin balleessaa jiru anni qara itti balleessaa afaan tura alba'ee haa jiru. Waan inni ansiin jiru jiru maal ni beektaa? Ati gaafa bakka tana qaraate akkana jiif akkas jiini jechuun sirraan eeggamu ifiifuu dhahoome nama 1000 jira sii galee deebisaa sanuu. Bar sannaa galee bar yaa jaal kiyya wayiin bara ana Osmaan beekuuti bar waan ati jechuu jirtu tan. Anis wayiin barbaadaami. Anis bar wayiin barbaadu jira. Follower jetta. Eeqa Naggata. maqaa kiyyaan qulqulleessuu fedhaami namni maqaa nama balleesse yookiin seeraan adabamu yookiin dhiifamaan afaantuna albe yaa Hamzaa keenya ulal baab keenya dhiifamaa haa jiru. Amma inni beeytuu siin jesse takara akkaru jira. Ati ammoo beekuu kee proof godhuu qabda ree inni dhiifama siin jechuudhaaf sii gale. Ifiifuun beeku maal hin beektu naan jedha duuba namni hin beekne akkamitti beekumsa Jechuun kiyya ati amma madaala. ni cabsite ati isaa cabsu wayii agarte inni ati cabsu si Namni argee hin beeku beekumsa siin hin qabne jira. quraana dubbisuu hin dandeenye. Ati beeka hin beektu jee naan falmuu hin danda'u ree. Ati amma nama beeku si qabe nama beeku si Wallaalaa qabe fi sana qara si qabe wayii jira. Nama beekuu fi karaa baran. Laal, Jaalfadiloo, Jaalfadiloo naaf Dhaggeeffadhu. dhisi. Hamza, Ayya. xalabaanni kee maali? Salaamu alaikum. Xalabaanni kiyya moo? Eeywa. Xalabaanni kiyya Hamza bakka ati quraana cabsite jette sani viidiyoo fide san yaaboo sittiin jarjare afaan tuna albee dhiifama ulul albaab naan jedhe. Tokko ayyee. Achi booda maal Takkittuma goota? tan achi booda niin qaraan. Achi booda maal gootat? Niin qara. Wallahi. Waraabbadha. Wallahi wabillahi niin qara. Ayyee dhaggeeffadha. Hamza bakkaan jarjaree viidiyoo si fide anaa dogoggora sittiin jarjaree. Akkaanan jee ammaas. Akkaanan jee. Laala akka hin shawwan. Waraab jala seeni dafi dafi dafi. Obsi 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 obsi. Obsi na jalaan bahu godhan namni adeeroo kun. Obsi. Akka inni fedhe hin jaafi dhiisaa kutan. Obsa Idris way muhiitiin hin bannatinaa kaayisi wayyoo. Quraana akkana Shee qabu Hamza feetanii. dhaggeeffannoo kutan shee Hamza Ulul albaabii miti kaa. Aboo quraana akkana qabu feetanii way. Quraana karaa taate. Duuba busaa kan walitti dhiisaa kaayisin bakka bu'aa namaa abukaattoo maa taatan. Ustaaz ayyee alaikum salaam ustaaz. Ulul albaatii siinaajuu ulul albaabii miti. Oyi Professor kutan. Isaan lamaan dabarsini. Isaan lamaan Professor kutan kanaaf. Nas hin kutan kanaaf. Wayyoo. Hamza Hamza akkana professor. Yaa maal irratti haasa'u jirtan jarana? Saboo nama leenci dulloome wanti hin dalle dibaana bishaan hunga isin jettaa. Hamza. Amma ajanti mamariirra yeroo maasuu. No. Hamza waan kana dhabe. Maaliif waajee moo? Hamza no. Hamza ammallee hin balleessin. Oomuun Hamza. Maaliif waajee moo? Maaliin jeboo Ustaaz Hamza yoo waan takka dubbachuu baateewu suma daawa akkattuu hin daawamin dhaabbadhu. Hamza hojii haasofna yeroo takka hin jedhin. Namallee hin Way ajaa'iba hin dinne baransan. No. Afaan keessa irratti hojii haasofna. Okay. Waanuma hunda sana Hayyi anis akka kiyya hayyi kiyya naa baadiyya malee silaa isumaan dalaguuti itti ofadha hayyi. Oye haa Ustaaz maaltu ta'e laal sitti moo? Haya. Ana kanumatti live taa'u jira. Hayyee. Ni dhufe Hamzaan yaani wali saahiba wal beeyna duraanii arraas ciyaatumu dhufe isaa agarraan ol seene. Hamzaa gaafin sii qabaa waa si gaafadhu naa hayyamtaa hin jeen. Eeyi naan jee. Sagantaa live geggeessuun qabu ciisuttiin jira sii jeetiin gaafii tanaaf lafaa kee ta'a na hojjaa soo ta'a Hamzaa yoo wajjaa soo ni deebista waan si gaafannu hunda jennaan ee naan jee. Okay jenneen. Achirraa kaafneetti nashiidaa isaa gaafannee waa hunda hojjaa soo inni hojjaa soo inni finnee boodarra Osuma haasa'u jirru Hamza Shee Jaabir fi ati wal loltanii hin jeen. Isa anaan mo'atee waan ammoo addeef fiidoon irra waraabaa naan jee. Hayyee fiidoo Shee Hamzaa waraabee keessaa hin fiidoo takka si fida wanni kun dhugaadha goote mongoone ka jedhuun hin dhaqee ani fiidoo inni quraana dogoggore kaati barreessite waraabdee irra fiidoo irra dalagde fidee dhageessisen. Mee bakka Shee Hamzaan ni dogoggorte siin jee fiidoo sirra waraabee kana qara'ii nu sirreessi uummata kana duratti nutti mul'isiin jeen. Bakkuma tana qara'uu dide wuli ati eessaa fitte? Mee ati qara'i suuraa meeqa ayata meeqa ani hin beeku jii ati qara'i maal ta'i Hamzaan ammoo achumaan dubbii eegalee qara'uu didee hanga ammaan tanaatti lafarra deemu jira. Hanganuma. Bara hoggaa dubbiin takka isa dhufte baduuf jecha waan akkana akkanaa fidata beektaa. Hoggaa baduu deemu inni waan akkanaa fidataa quba qabaadhu. Hoggaa wanni kokkee galte sii galee. Ammallee arrabaaf wanni inni fiiguuf maali? Uumama takkittii tana akkamitti ol baasa? Irraa naqu baran gara ilmoon isaallee narquu teessi. Fadallallahu hoggaa inni ijoo rabbi sodaadhuuti. Amma kennaa takkaan qabaaf. Telefoona biraatiin seenaati. Telefoona biraatiin seenaa ol deebise dabbaala. Kennaa qaba booda beeksisa. Ayetu Ustaz. Natti hin banatina. Aye. Wallee haaraya Sheekh Xurruqiif dhageeffadhaa. Okay, Ustaz ada bilbil jiranii qoyaa guutaa obsaaf obsaaf obsaaf. Jawwaala Ustaazaati. Ustaaz silent godhaa biraa dandeessan sagalee. Bilbilaa miti. Sirbaa qoy waan haaraa dhufe nashidaa haaraa. Okay, ayyee. Itti dhiisaa. Sheikh Turuk. Awaniin dogoggore yaa waan dubbisaan seedhaan. Maal jettan? Ati sagalee namni manzuumarra kaa'e. Aboo osaa dhageeffannaa isin maal taatan? Haaree amma. Hamza rabbiin sindiisu wallaahi. No, Hamza Ibrahim ati deebisaa feete deebisuu dandeessa. Mirga guutuu qabda. Mirgi keetis si eeggamaa fi beeku. Version hedduu jirti kana dhagala. Ulul albaatiyee Sheekh Turuk maal taatee. Ulul albaatiyee Sheekh Xurruk maal taatee jechuun jira boo. Osoo harfii barin Osoo harfiin barin Qur'aanan taphattee. Ulul albaatiyee maal taatee dhamaatee. Ulul albaatiyee maal taatee dhamaatee. Jimaada kamaatee moo banjida nyaattee. Jimaadha qamaatee moo banjiidha nyaattee jaasii galee. Ulul albaatiyee maal taatee dhamaatee. Ah! Ustaaz Hamza Yoo nama bibi. jala waan tana nama jalaa fuute moo araba jalaa fuute moo ifuma teetiif harkaa kan kennite. Lakki ammumaan katabe wallahi. Natti hin baasin araba yaman jala dheessee ammumaan katabe wallahi. Hamzaa keenya Hamzaa Shee Jaabir gaafii takkaan qaba. Kilaasikaalli kun yoo Hamzaa Hamzaa Shee Jaabir Ibrahim wanni ganama kana post godhe ta Facebook irraa arke. Teetuma. Nashiidaa tasarraa illee ibsanuu qaddi. Tasaa tana reefu dabbaala kanatti takka takka tafsiira irra Oo san ibsee kanneen jira ganama kana ibsee jaalfatilo. Ibsee bara, Waggaa ibsee 3 bara. duraati jee. Bara ani waggaa 3 duraan irraa dubbadde barlaan mee dhagayaa. Dabbaan Mee dhagayaa ka. Samanni kun haariyaa mooyitara hin qabu mooyitara karaa fi kennime. beeta. Ni kijibaa irraan dubbanne. Kijibaan nashiidaan abbaa afurii jira bara. Wayi takkaasa ta takkaa dubbattu ta sadii isa kutte wayi maal haasofta. Kuni faaluudha amma ammaan isinii dhufe nashiidaan maal dhagee kanaa baate ammaan dhufe. Hamza Habashii qoy nashiidaan tante nashiidaa biyyaati moo nashiidaa amantaati? Nashiidaa biyyaati. Way nashiidaa dhaaree ta'e sun way wanni dhaaree Faarfan tiyya faaruudha bara faaruu Quraanaa fi way biyyaati. hadiisaati. Laala hadiisaa miti daasii utuu taphadhu gudduu itti lolu yoo qabaatte. Hamzaa Ibrahim wallisaa walleedha dhugatti. Welle yes. So barta Hamza Sheikh Jaabiri wajji walitti mazzanamuun qabdu nashiidaan ta'e. Gosa takkaa miti bar. Ija takkaan laaluun qabdan jarana nashiidaa isaan lamaanii wal adda jarri. Halo. Gosa takkaan laalamuun qabdu. Maaliif yoo jettan kun waa'ee biyyaati kun immoo waa'ee Obboleeyyan kiyya amma amantaati. ajandaa if harkaan quncifnu mahama kiyya hundi keessanuu galatooma. En osoo Hamzaa kiyya bakkattii tanaarra qaraate wallaahi hedduu natti tola saahiba akka dandeessullee niin beeka. Laal jaalfaadil kiyya quraana rabbiitti hin taphatin ka. Mucaan bar bakka tanan hin laallee bar. Duris hin qaraanee bar. Irruma Quraana utaalu. hin beeku obboleessa keenya maa darartan? Duba akkamitti bakka qaree hin beekne banatee akkasitti konferensiin qaraare. Aboo jaalfadiiloo siin gafanne maqaa rabbiiti yaa obboleessa kiyya niin qaraa siin jee shakkii Aboo laa kaa kunoo haya kunoo kitaaba wallaahi bootaa baneetiin harkaa qaba. Mee jechuun la na dhageeffadhu kaa na dhageeffadhu. An sharxii siin seene maqaa rabbiitiin illee siin kadhe Bakkattiin sharxii lafa takkittiin itti si qabu jira fadallallahu ati jette takkittii Obsi tana kana hayyee yoo kana barbaadde anaatiitu yoo niif ati akkanan qaroo barbaadde qara'eetiin YouTube kiyya Facebook kiyya TikTok kiyya irra kaa yoo sharxii kiyya naa guutuu Kareefu dadhaban. gadhiisa irra isin haa kaayu bara kan Na itti dhageeffadha. inni silaa tolcheef taabeege. Hamza, Na dhageeffadha. Hamza Sheikh Jaabir. Hamza. Eda, Hamzaan eda har'a kaa'ame. proomisa walii seenneeti adda baanee miree akka nurratti qaraatan Qur'aana kopha kophatti. Hamzaan Eda jaaba. Ibraahimis Isa Habashii biraan waadaa harkan galtee isa biraan Ibraahimii harkan imaaman namoo biraan harkan yoggaa sani. Jaalfadiiloo na dhageeffadhu. Eh, Dubbiin afaan waadaa itti qaqqabinaati. galtee san amma waadaa san guuti Habashii. Waadaa Hamza aboo Habashii. waadaa ammaa si guutu waadaa siif hin guutu ani wayiin waadaa yoo Qur'aana miti bakkan ani isinii kannu narratti qaraadhaa isin lachuu peejuma takka Qoy takka. qoy jiboota dirgimiin nyaachiftee aadarraa hiitee olii gadi hin deemtu na seete moo qoy ati Hamzaan akka ati barbaaddu sumaaf taakisee haasoytu mammo. Maaliif akkan an fedhu taatan Namni kun maaliif leencaa isin bar nurratti hin leenca qaraane? dullacha dhee nama lafa darbe laal dalagaa godhateeti. Anaaf generate AI godhee dhufe na faarse. Samaa laasuuti ani hiriyaatee deebiiroo. Hayi mee dhageeffadhu nashiidaa. Hayi calqii dhageeffadhu nuti godhadhu. Haa rakkanne haa. Qur'aana qaraa jenne waan Aboo biraatii calqii miti yaa. Quraana naas ni maxxansa quraana riyyaaddawini kun yoo isatti biyya guutan ammaan qara. Maxxansan feenu Ammaan laayivii qara irratti yoo isatti argachuu biyya maraatan guutan. feenu. Arra quraana kaamsa Tarqii Ibrahim biyya qofa osoo guutaa. hin ta'in kaamsa shi Jaabirillee ni feena. Maaliif jennaan? Tarqii biyya guutaa. Isaan lachuu Quraana bakka beekaa takka. boo boo jettan quraana beekaa qaraa maal haasoftan. Lakkii haa jechuun innillee quraana qaree nu agarsiisu. Laa atillee nuuf jaddaalaan qoraa jaddaalaan taas. malaan dalagaa godhateeti yeroo isaa gubee generate anaaf AI dhaan faarfuu faarfannaa na faarse caljaan dhageeffadha itti bani mee jaddaal akkas ilaa jaddaalummaa isaatiin mirkaneeffate qofa qabadha. Ulal baabiyyee. Hamza Abashi. Obsi obsi dabbaalus kaana shiidaatii jaan dhageeffadhaa wayi. Sammuu Maali maali nu sababa gurbaan. kijibaa reefu maal laangatti? Wallaahi Hamza Jaabir haa jiraatu. Ati kijibaa Hamza Ibrahim. Samoo wayi si didee waadaa biyya naa guutu Qoy qoy laal dubbachaa jiru gaamba isin dhaggeeffachaa jirami Hamza qoy reefu naaf maal walii galle yoo Waadaa Hamza biyya yoo guute. Qoy haa gutak qoy gutak yoo Hamza Sheikh Jaabir dhufe Ogutak dhaggeeffadhu sagalee sibir jira sagalee sibir jira please reefu maal laangatti yoo Hamza Sheikh Jaabir.